Tole. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي Nabiin Rabbii qaala ni jee jee. Kadhaan waan deemtu jee. Tokkoo keessan dawaamuu irraa jee. Hanga Rabbi qunnamu jee. Haala fuula isaa keessa kutaan foonii hin jirreen kadhaan solloysitee fixxee fuula dirree gootee foon irraa fixxee lafeen adiin tun deemti jee boo. Hayyee. Kutaan jee muzaan. Qaala ni jee. Haala minbara irra jiruu ni jeeni. Sadaqaa ni dubbate jeeni. Kadhaarraa tiifamuudhaas ni dubbate nabiin Rabbii jeeni. Aboo harka gararraatu harka jalaarra caala hooma kennuuf fudhachuurra caala jechuudha. Harki gararraa jechuun harka waan kennitu jeeni. Tajalaa jechuun harka kadhattee fudhattu jeeni. Qaala ni jee jee. Ergaan Rabbii ni jee jee. Namni nama kadhachaa oolu wahumaan wayyeeffadhaaf dhamaluma kadhatee fudhachu jira jeeboo ibidda. Waa xiqqollee haa ta'u fedhu waa hedduu fudhatu inni dhamaluma guurrachu jira jeeboo. Qaala ni jee jee. Sallallahu ergaan Rabbii ni jee jeeni. Heekadhaan jeeni. Kadduun qorroffaadha jeeni. Ka gurbaan fuulaaniif qorrafu jeeni. Yoo gurbaan kadhate malee jeeni. Daanyaa bira dhaqee yoo daanyaan naa kanni jee malee jeeni. Takkaa waan irraa hafiinsi hin qabne keessa yoo kadhate malee jeen duuba. Tole. Kaddiin aboo alkadshu jennaan qorroffiidha jeeni. Qaala ni jee jee. Rasuulallah ni jee jee. Namni miskiinummaan isa tuyxe yookaan rakkoo hin jeeni. Faanzalahaa kaysii himate binnaas ilma namaa akka himate halkanii guyyaatuma alaan alumaan akkanaa naa godhi jee jeeni. Hiyyumti isaa irraan cufamtu jee. Aboo Rabbitti himadhu hajaa ta'e ifin dararin. Waman anzalahaa billaahi namni Rabbumatti himate hajaa isaa jeeni. Rabbiin ni dhiyaataanii birizqin aajilin rizqii jirjirtuu taateefi jeeni. Taboodaatiin illee jeen duuba yuushikuun ni daddafa jechuudha. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbii ni jee jeeni. Nama naafif qabee jee nama kadhachuu dhabuu waa takka illee jee. Jannataan isaa if qaba aboonaa dhagayaadha jaaya. Faqultu nin jeen ana anaatu waa takka naman kadhadhu ibsii qabaan jeeni jeeya. Fakkaana ni teessoo hubaaniin kun laa yas'alu ahadan shay'an xiqqollee waa takka naman kadhatu jeeni. Nakiratun fi siyaaqin nafyi ta'ummu jechuudha. Lilmeellee naman kadhatu jechuudha. Jee olaal. وعن ابي بشير كبيرة بن مبارك رضي الله عنه Qaala ni jee jeeni. Taammaltu firraan garagalchee hamaalatan deynii namaa takkaan firra garagalche jeeni. اتيت رسول Namarraa hin baadhee. Namarraa hin baadhe jechuudha jeeboo deynii namarraa baachuun yoo gareen gamaa gamanaa wal lolte kasaaraa isaan jiddu buute san yoo namniif qabe malee tana kafaltan malee hin araaramnu tana kafaltan malee hin araaramnu jiraa miree fuudhanii firra garagalchanii akkasitti deemanii sadaqaatti kadhatanii firraa kafalan jechuudha. Namni namaa walitti araarsa jee seene faan. Hayaadha. اتيت رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbiin niin dhaqe jeeni. فيها Sadaqaa tana isa kadhachuuf jecha jeeni. Ni jeeya. تاتينا الصدقة Haya taa'imee eeggadhu jeeni maal jetteeni. تاتينا الصدقة Aqim taa'ee hattaa taatii na amma duddubtu zakaan jeeni fanaamuru laka bihaa sansii ajanyeesii jeeni. ثم قال ثم قال eeganaa ni qaceelche nabiin Rabbii ثم قال eeganaa ni jee jeeni. قبيصة Yaa qabiisaa taniin si himu jeeni. فسألت Waa kakkadhachaa ooluun jeeni. Halaalin taatu akeekkadhu jeeni. أحد ثلاثة Namsatiif yoo ta'e malee jeeni. تحمل حمالة Gurbaa gartee namarraa ba'atee gartee nama jidduudha. Gurbaa tahammala firra. garagalche yookaa ba'ate amaalatan jennaan deeynii jeeni. Kadhachuun isaa balaani duuba jeeni. Hamma isi hirkatutti jeeni. Eeganaa if qaba jeeni. Takkaa gurbaa aafaatni tuyxee waan amataa jalaa balleessite jeeni. Ka horii isaa hudduun buqqaafte jeeni. Sun kadhaan isaa falaali maleen ta'uu nama biroo jeeni. Saniis hamma arkatuttu sanuu hamma arkatutti qiwaaman dhaabbata mineeshin jiruu irraa ta'e hamma arkatutti gaaf arkate kadhaaf irraa dhiisee galee dalagata jechuudha. Takkaa waan firraa cufuu mineeshin jiruu jeeya. Gurbaan maasisa tuytee faaqatun hiyyumti jeeni. Faqrun shadiidun ishtahara beeyna qawmi miskiinummaa jabduudhaan tagandinuu beekeef jechuu barga akkanumatti hin taatu. Hamma nam sadi juutti jeeni. Warra gartee hayyuurraa jeeni. Sanuu ganda isa beekurraa qoommi isaa gosa isaa ta isa beeyturraa jeeni. Abaluu keenya kana tuyte faaqatun hiyyumti tuytee jirtiiti. Jee ka dubbate kana falaale kadhaanii jee. Amma dhaabbata jiruurraa ta'e harkatu jee. Sidaada waan cufamine ishin jiruu irraa jee. Wanna kana malee jiru kadhaarraa. Yaa qabiisaa jeeni. Suutun haraami yaakuluhaa isiin nyaata. Saahibuhaa haraaman saahibni isiidha haraamuma nyaata jee. Hamaalaan lolli argamuudha. Wanaawii fakkaataan isaa wal diddaan faan beeyna fariiqeeni garee lama jiddutti yuujadu qatiilun ajjeefamaan jiddutti argamuudha. Ankara waalu kullin minhumaa jarri hundi ka inkaare waadda lamru ilal taqaatuli sababaa saniin wal loluun ka argamte fa yuslihu insaanu namni seenee araarsa beeynahum jidduu isaanii jee duuba alaa maaliin qabeenya yatahammalu isa firra kaayutti wayaltazimu alaa nafsi kafaluu irratti if qabsiisee jee aafaata jechuun aafaata gartee qabeenya namaa tuytu jechuudha wal qiwaamu qiwaamni waan amriin ilma namaa dhaabbatuuni min maaliin qabeenya beewnaawi waan kana fakkaatu jee sidaadiin masdubee haajaa haajamaadhaa waan cufu jee duuba haajatal haajaa almuucizi jennaani miskiinaa ka cufu jee boo Gaaffii ka isaaf ga'u jechuudha. Faaqaan faqriidha jeewu. Hijaan alaqlu aqliidha jeewu. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله Sallallahu alaihi wasallam Rasuulallaan qaala ni jee. ليس المسكين Miskiinni waan taane الذي يصرف على الناس kanamarra nannaanna'u. ترده اللقمة Kadu mucoon takka deebiftu. اللقمتان Mucoon lamalleen jeewu. والتمرتان Timirri tokkoo fi lamalleen jeeyya. المسكين Miskiina jechuun الذي لا يجد غنى يغنيه kaduruma nama waan isa duroon sun harkanne walaa ibtana loo waa isaaf hin beekamne تصدق عليه haslaarra sadaqatamu jeo يقوم kakayeen deddeemne razalunnaasa nama kadhatuudhaaf yaa يقول عليه سبحان الله subhaanallah jechutti arrantana.